Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Akkuma beekamu guyyaan har'aa guyyaa Jumaatii, biqiltoonni babbareedaan na bira tattaa'an kun jundii Rabbiiti. Jundii Quraana qara'u, jundii ilmii qara'u, jundii ilmii qaraasisu, jundii Quraana qaraasisu, markaza adda addaa keessatti hawaasa keenyaa bu'aa buusaa jiran hamma danda'aniin ummata sanii ummata barakaatii Rabbi isaan haa barakachiisu. Akkasumas warreen irraa barattanis Rabbi isin haa barakachiisu. Warreen barsiisuu keessatti ikhlaasa qabu, barachuu keessatti ikhlaasa qabu Rabbi isin haa godhu. Ilmaan tiyya tawaa barsiisanii wannin dhaamu, barsiisuun hin dabartu, barachuu dabarti. Wanneen ilmaan tiyya markaza imoo, markaza TikTok, warreen hin jaallu, warreen na jaallatan, haga dhiiraaf dubartii ga'utti warreen markaza ijoo biijoo beejii banatee jiru wannin dhaamu, adaraa ilmii irraa of duuban deebiina. Ilmiin hin quufamu, barames bakka hin ga'u. Aalimni mu'allifa ta'ee ilmii allafee fatwaallee danda'ee of danda'uu lafaa ka'ee ilmii yaa Rabbi naa dabali ja'a. Rabbiinuu Nabi Muhammadiin waa hunni itti dhaame, waan inni itti hime keessa yeroo du'aayii keessa waa kadhattu yaa Muhammad ilmii naa dabali jedhii na kadhu jedheeni. Nabiyyi ofii qaraasisee, Jibriiliin itti ergee qaraasisee, malaayikaan Rabbii barsiisee, ilmii itti naqee, xurii wasaka qoma keessaa dhoosee baasee, beekumsa hikmaa iimaana itti naqetu isuma saniin Rabbi akka jedhe ilmiin hin quufamu, ilmii naa dabali jedhii na kadhu jedhe. Ilmii waan barattan waan wayyooftan isinitti hin fakkaatini, yeroon isiniin hin deemini, qilleensiniin hin deemini, shawshawuun barariin tun isiniin hin bararini. Kun barariidha. Fanni hedduuti isin eega, marcumati isin eega, miinbaratti isin eega, koreetti isin eega, biyyatti isin eeggata, halaqaa ilmiitti isin eeggata, hawaasni faraa'idaaf isin eega, faraa'ida qooduu, hawaasni ahkaama janaazaatiif isin eega, hawaasni ahkaama nikaahiitiif isin eega, hawaasni gartanii ahkaama hajjiitiif isin eega, hawaasni hukmiif taa'ee isin eeggata. Asiin odoma gartaniidha ilmii qaraasisaatuma qaraa malee ilmii woyyoomneerra jettanii ustaazummaa bichaan qaraasiisu bicha qaraayisuu bichatti of hin kennina, ilmii dabaladhaa. Kama qaala rabbuna azza wa jalla waqul rabbi zidnii ilmaa jedhi jedhee Nabi Muhammadiin ajajetti. Ilmii Rabbi isinii haa dabalu, waan barsiiftan keessatti ikhlaasa isinii haa kennu. Barattoota tokko tokko fuula keessan taa'e utuu waan baratin, utuu Qur'aana isin irraan barin, usuula isin irraan barin, ahkaama isin irraan barin isin biraan deemini. Isinin nama ikhlaasaan barsiisu, nama kalimaa Rabbi ol qabuuf deemu Rabbi isin haa taasisu. Yaa ustaadoti markaza adda addaa keessaa dhuftan, Rabbi isin haa barakachiisu. Rabbi isin haa barakachiisu. Guyyaan guyyaa Jum'aatii, Rabbi isin haa barakachiisu. Ajaa keessa Rabbi haa baasu. Adaa keessa Rabbi haa kaasu. Ilmiin nama diddee isin hin didin. Riskiin nama diddee isin hin didin. Nama danuutu kufe Rabbi isin hin kuffisin. Nama danuutu kufe Rabbi isin hin kuffisin. Nama danuutu fuulduratti hin deema jedhee duubatti deebi'ee duubatti Rabbi isin deebisin. Nama danuutu fuulduratti deemuu fakkeesse duubatti deebi'ee duubatti Rabbi isin deebisin. Lafa siin bareeda yaa talabaa ilmii, nama siin bareeda, jireenya siin bareeda, galgala kee Rabbiin balleessin. Tokko tokkoon hawaasa keenya lafa jiru ka miidiyaa gubbaa jiru ilmiidhaan Rabbi nuuf fashallamu. Ya Rabbi amiin. Amiin ya Rabbi amiin. Amiin ya Rahmaanu amiin. Amiin ya Rahiimu amiin. Qooda gugurdoo Rabbi isinii haa baasu. Guyyaan guyyaa Jum'aatti galmee iyyummaa Rabbi isin irraa cufu.